Hoggansi mootummaa jedhamu, sektarri mootummaa jedhamu hundi maalinni galmisaanidhuma? Ergamni kennameef maalinni? Anaaf amma naa galutti ergamni kennameef jiruuf jireenya uummataa fooyyessuu qofaadha. Karaa ta'een hojjetee, karaa fedheen tattaafatee hojjetee ergama adda addaa qabaachuu danda'a. Garuu dhumni isaa galmisaa jiruuf jireenya uummataa fooyyessuu qofaadha. Hojii biraa waan qabu natti hin fakkaatu. Tiraastii uummata kanaaf wannoo biraan qabnu hojjechuudhaaf wannoo hirnuudhaaf inni kaan hamaan ija hamaan nu ilaaluu qabu. Inni nu keessa jirus inni ala jirus. Kanaaf jiruuf jireenya uummataa fooyyessuu yeroo jedhamu immoo maal jechuudha? Inni jalqabaa namni nyaatee buluu hin dandeenye nyaatee akka inni gochuu danda'uudhaa ol hojii inni jalqabaa jiraachuu hin danda'u. Abbaan barbaade immoo ija diimeffachuu miti dhiigaa haboo ra'u faayidaa uummata kanaaf nutu dura bu'ee qabsaa'uu qaba eegsisuu qaba. Fayyadamummaa uummataa maalinni sirna kanarraa ujummaata kanarraa adeemsa kanarraa fayyadameera jechuudhaaf maalinni namni agabuu bulaa ture har'a nyaatee buluu danda'u isaa mirkaneeffate qofaa kanaachi maal godhaaf dhaadannoon keenya. Inni garaa maratee bulaa jira agabuu bulaa jira oolaa jira dhaadannoon nuti dhageessisnu maal godhaaf. Uummata kana nu wajjin ciniinfatee gubatee rakkatee boqotti gadi qabate kana. Hamma tokko lapheessa ciibsuu danda'utu nurra jiraata hojjenne yoo hojjenne immoo hin danda'amu. Namni beela'ee jiru namni hojii dhabaa ta'ee jiru akka inni carraa hojii argatu yoo xinnaate nyaatee buluu akka inni danda'u adeemsaan immoo sadarkaa biraatti akka inni ce'uuf jireenya isaa fooyyeffatu gochuudhaan alatti hojii biraa qabaa'eedha namni as jiru kun hundi hojiin biraa ergamni biraa sinii kennami jiraan dhaan amma dubbachu. Uummanni kun uummata nu hubatu dadhabee miti yoo itti dubbanne nu hubata qulqullummaadhaan dhugaadhaan. Amma isaan uummata keenya sa'aatii sadii odeessinu warra isa dimookiraasii maatu waan qeessaa keessa jiru dhugaa jiru haqa jiru waan lapheessaa keessa jiru yoo itti dubbanne hin nu amana hin nu dhagaa hin arga hin beeka waan ta'eef. Yoo xinnoo waa hojjenneef hin arga ragaa nuuf. Dhuguma nama kaayyoo ta'ee dhuguma gaggeessaadha yoo ta'ee jiruuf jireenya uummata sanaa fooyyessuudha yeroo hunda kan isatti dhagahamu irra jiru sammuu isaa keessatti deddeebi'uun kan irra jiru. Kanaaf eenyurraayyuu waan biraa wanti inni eegu jiraachuu hin danda'u jechuudha. Yeroo dhimma kanarratti qoofamu qoosaan asirratti gaggeeffamu lubbuu namaarratti jireenya namaarratti qoosaa gaggeeffamu ta'uusaa yaaduu danda'utu irra jira. Inni qoosus inni yeroo qoofamu dhaggeeffatus. Ajandaa biraan qabnu gatiitti kaffallee jira uummata kanaaf jennee itti dhukkubsannee itti dhamaanee jireenya keenya itti dhabnee jira abbaan barbaade nu harkatti balleessuu hin danda'u. Naate nyaannee bulla namni nyaatee buluu hin dandeenye garuu meeqan jira miliyoonaan lakkaa'amu jira. Nu kanamit kan duuba keenyaa nutti dhagahamu sammuu keenya keessaa duubaa kan nu dhiibu isa kana otoo hin ta'in asitti arraba babbareechifannee gabasa dhiyeessuudhaaf waan rakasa ta'e jecha yakka akkamii akka hojjetaa jiru miti kan itti dhagahamu isatti hammam yakkamaa akka ta'e silaa of ilaaluun kan irra jiru gaggeessan as jiru. Dhaaba kana mootummaa kana sanammoo kan hoogganu laphee amma uummanni nutti deebise kana xurii keenya of keessaati hattuu fi sobdu baaltitu bobaa nama jala galtee itti waa argachuudhaaf yaaddu kana warra suusii hannaa qaban kana of keessaa baasudha. Of keessaa yoo baasne duwwaa malee xurii qabanne itoo nuyi hannuu nu argee uummanni nu wajjin ta'uu hin danda'u waan ta'eedha. Dirqamnii fi ergamni isaaf kennamee bakka jirutti jiruuf jireenya uummata kanaa fooyyessuu. Inni ofii isaatii ciisee nyaataa bulaa inni kaan agabuu isaa yeroo inni rakkatu callisee kan ilaalu yakka akkasii hojjechaa akka jiru itti dhagahamaa jiru. Isaaf asitti waltajjii amma jedhamtu kana jala ga'uudhaaf maaltu waliin dhaamee maaltu eessa kaa'ameetu bira darbamaadha. Waan gaggaarii ayinata fedhe haasa'ee dhiisee maal hin nanaa yoo nam tokko rakkoo keessaa baasuu hin dandeenye. Waan gaarii argannee jirra uummanni keenya hundaa'uun uummata keenya nuti kan barbaadu abbaan barbaade gara barbaadettaa deema uummanni keenya wajjiniin jira taanaan waan nuti hin hojjenne hin jiru har'an wajjiniin jira uummanni keenya waan ta'eef kana qabanne injifannoo amma arganne kanatti qabanne rakkoo ammaan dura keessa turre keessatti karaa hin deebineen jabaannee hojjenne hojii kanaa ol bu'a qabeessa ta'e hojjechuu dandeenya waan ta'eef. Akkasitti jabaannee haa hojjennu kan jedhuma. Ani kanaaf sadarkaa dogoggoraatti utuu hin ta'in yakka hojjetaa akka jirutti of ilaaluu barbaachisa. Hawaasa irratti, uummata kana irratti, si bulchina, si gaggeessina, maal si goona jennee
ismarat Davis ni yak hoje tajrab chu kenyan nu tada gam gal rajib jiya torba boda har wal gayet kada fo yisna gara ful dura takkes gune malo gune etena mini kabila rakkati bulay cha